Dhala takka guuchisuudha. Illee takka waan irra dhiirotaa tokko guuchisuudha. Furdaan akka keetii kun reeffumaa bar nama reeffa godhee furdaa akka keetii kana godhu. Akkamitti? Taashii baqaar kun hafuura qabdaar. Furdaa akkanaa kun hin danda'u kan achi garagalchite jedhu duubaan itti darbitee as baaftee duraan itti darbitee akkam goota beektaa miila isii kana laal miila isii kana fuutee asii mormarra gadi cabsitee laal miila isii lamii kan wayita sana akka baate beektaa waxaa jettee akka saantimii abbaa lamaatti as baatee teetti. Si galee asii laal akka nama faayidaan qabdu deema boo deemnurraati faayidaan qabdu akkas na godhuu dandeetta amma silaatiyaan. Mee wallahi ta'e. Inta kadhuani bannaate ani kolkolee kateetii tanaaf hin kadhadhuani si jammar dammoo. Ana kolkolee. Astaghfirullah lazim. Andeemi afoonnaa illaa mijatti afoonnaa illaa. Jamaal dhiisaa natatti fixa. Bar laal rakkoo isii Jamaal sitti himu wayita deemtu iyyuu laal dhokattee jalaan tarti maaliif beektaa osoo tumamtu hudduun isii kun jilba bira ga'ee. Niifooluu na godhaa ishii aarimesii kanaafu. Jal'isi nama raajjitee fiqriyyee. Mee olka mee lafa jalaan dhuftee viidiyoo jalan taa'ini lafa jalaan hin dhufini achumaan deemaa. Oromoo nama 990 takkaatu hin jedhe jira. Oromoo fiduutu nama badha qoy ol keessa dhidhaasaa ijoollu. Achi siqi kan. Achi siqi. Maal ciifta kana hudduu afattee minxaafii ka ga'u kan achi siiti. Minxaafii miti jinni isa amma daqiiqaa 5 naawusi faamilii namatti waadhama. Bade du'e ka daqiiqaa 5 si eega daqiiqaa 5 sin eegan. Ilaali faayidaa maslaa garfaatiin dandeettee sammuu deedittiin dhaa maslaati. Dhiirummaan si hanqisa akkaman. Dhiirummaan si hanqisa akka dishiitu uffatu si godha akkaman akka boolii si godhe nukaan. Min cikkiraallu eewu farasu mee meedaa mee qaxaroo walii haa qabna naafsi. Abboo deemnu raayichi bar gaafa ati na bira dhuftee anaan qaman agartee maalinatiif yana barte jecha akka waan godhii bar kofoo oluffannee si godhaan. Deemsi dawwalanii dullattii garaan dhiise. Tamichaan gatee biraa tare. Kolkoloo. Faamiloochee dhiifama ishee biraa ba'aa jiran dhiifama. Guys, akkana nu beekaadhaan. Nuti namni nama moona malee. Akka kiyyaa kana ta'a. Dhiirsa bootaan kanneen naafi. Wallaahi dhiirsa hafarsaa jiraatudha. Dhiirri hin jirtu. Dhiira qilleensa irratti hafarsaa hafuufaa dhiirri faayidaan qabdu. Kun amma dhiirri takka bar dhiirri takka booji'uudhaaf yaalii yooti malee akkami booji'amti. Dhiirri takka dubartii takka dullatti akkami jettiin. Dhiirri takka bar gaafa wanni dhiira taatuu fi dubartii takka boojisu dubartii takka mooyuu dubartii takka isii cabsee buusee irraa hanuudha malee dubartii takka akkamitti ati dullatti ati qaaman guddu akkamitti jetti. Maqaa dhiiraatiif sheemii miti. Akkamitti astaasabii godheenni. Arrasila asoon waan san irra tareetuma waanuma saniin isa mooyeeyu namooyuudhaaf yaalii godhuu qaba. Guddoo fedhe osoo ta'e jabduu fedhe osoo ta'e na laaffisee narra taruudhaaf yaalii godhuu qaba malee akkamitti astaasabiin xiqqashaan gad qeessee akkamitti akkasii yaaleen. Singandoo ati dubbattiidhaa guddoo akkamitti jedha. Dhiirri koo dhalaa guddoo dhalaa jabduu barbaadde dhiirri dhugaa bara. Dhalaa laaftuu osoo hin taane dhalaa jabduu barbaadde dhiirri koo. Dhiirri dhugaa saniin dhiiraa jechuudha. Dhugaa walitti himnee hojiyyaan. Sini galee saniifiyyuu namni akka isaa kanaa jiraattan of katattala obboleeyyan isin gorsa. Dhiirri takka wanni irraa dhiira taatuuf shamara takka boojuufi. Shamara takka boojjisuufi. Shamara takka amma akka kiyyaa kana yoo dhuftee isinitti fudhaaddee yoo na dandeenyeyyuu yoo na danda'uufillee dandeetii hin qabne tattaaffii hin qabneyyuu dandeetiin hin qabaasi boojihaa akkamitti dubartii taate kana naan jettee sammuu teessanitti qatattaltanii tattaaffii gootanii isii sammuu eewuudhaaf abdii teessan onnee teessanitti huruu qabdan malee akkamitti akkas dhiira ta'e bitaamii nama dabbara. Dhiirri jechuun kan dhiira taate akkubbalee isaa si gorsa. Gaafa dubartiin takka dhuftee kanatti sitti of dhaaddee wallahi wabillahi hin booji'aminiif sheemidha nama dabbara. Bataam dabbiraadha wallahi wabillahi. Warabbal qaaba.
Saniifuu si warra dhiiraa faayidaan qabadani. An addunyaa miidiyaa kana hanga fayyadamu jechuun wajjin teenyaa miti. Gaafa dhiirri na boojjitee miidiyaa kana kana galche gaafa dhiirri wanta na goote gaafa dhiirri wanta na goote miidiyaa kana fayyadamu. Isiniif dhiisaan isiniif hin irraa galu. Dubbalees. Gasta ergadhu. Irraa fu'ee. Wallahi nama dabar. Dhiirri koo bar waan irraa dhiira taatuuf qabdi. Dhiirri surree uffatteef dhiiraa miti. Dhiirri koffoo uffatteef dhiiraan taatu. Dhiirri waan irraa dhiira taatuuf qabdi malee koffoo uffatteef dhiiraa miti. Koffoon uffadheera kun TikTokii kiyya sarchi godhaati. Jala seenaa laala. Surree uffadhee fiidiyoon dalagee jira. Warra surreen dhiira goote wanta. Dhiirri takka kanuma afaan isin dandeenye akkasii si godha akkanaa si godha jechuudha afaan namee. Boonaa galchee dullatti boonaa galchee. Dullacha boonaa isa. Kina boonaa erga dhume. Dullacha waan takka hin dandeenye. Bichaa ija lamaa galchi laal ija lama bichaa. Jira. Boonaa erga qo'ee isheeritti godhan. Abboon rafuu fiddeema amma bakka. Raftaa qo'ee dullatti dhagaraan dhiise. Dullacha. Yaa. Alhamdulillah dulloomeellee garuu dullacha faayidaa hin qabne dhalaan of gubbaan kan looyii takka wajjin baasu barate faayidaa hin qabne. Dullatti garaan dhiise lakkee na galchee qo'ee anatti cabsaa ijoollee maal galchitanii micaa kana galche ishee micaa kana galche boonii baalee jedhu kana galchime kana boonii baalee. Boonii ergadhu kaa diqaalaa as jala taa'ee achi ol booya. Ati jechuun anamba yoo barbaachisaa ta'e bar annan beeku baddoo afaan boorsaa kootu lukkuu siif erga barbaadu yoo qabaatte urushee. Ergi gara siin kennu si dubbiseera miti awwala. Urushee seeto kootu lukkuu ni geessi ergaan bakka jirtu si dhufaan. Laa awwala asuma qabu rabbal kaaba. Asuma qabu ayyaati dullacha akka keettiif. Ani nan beeku bar dullacha jechaa dhufi. Wallahi ani. Anatu fudhatee miti. Keessan beekaan Harma. Natu fudhatee miti. Harma keessan achi ishee harma keessan achi. Gabaasita harma natu fudhatee Harma miti. kee kaati madaabaraa keessa keettee deemtu sana achiisiisa. Madaabaraa jechaan ho'i nabboo seetu burushee ila natu fudhatee miti. Ankootu loofu bishiin siif erga. Kootu mee miidiyaa kanarratti uummanni haanu laalu. Si galee kootu ani loofu bishiin si erga. Dhaggeeffadhu. Beekaa ati jirtu nama suutu waan taateedha. An ilma karoora qabu warra keetii karoora hin dhabne azalmaatu itu an ilma nama guddaa. Waan as baaqaanis faayidaan qabdu kuno. Kabajaa qabu. Kuno Oromoo nana. Kabajaa qaba. Wallahi kabajaa qaba. Ni takabbar kulijna. Ilma nama guddaa ni saree. Sabboontu jimmaa ofirraa dadhabee bannaatiin dhiisaa rabbiidha. Dullattiin hin kuufteetan. Boonaa abboon diqaalaa gabaree sagatee wayita mijattiin si galchitu hin jirtu ati. Mijattii dullattii garaan dhiise qaataa arrabsa wallaahi afaan na dhukkube boonaa. Afaan na dhukkube yoo rabbal kaaba. Gingilchaa gaarii. Intaloon bar kuutee ishee kiyyaa gowwaa dhalaa wajjin wal qixa. Naata tibbadaannaa. Koo hin jirtu amma sin galchitu amman tarte. Bar mudee tara narraa fudhatte naa kennite turte. Mee na galchii. Koo hin dhufti. Koo kiyyaa sana arrabsaa kiyyaasan. Murtoo konkaa diqaalaa osoo haati mannaaraa keessa dhaltee achii abbaan fuudhee galeen. Ka abbaan harree irraa argate. Naata labdaa. Boonaa wannaa goota ishee wayita siin dhufte argattaa qoe. Intaloon kuufte salamu taruun ooltu jar shoortii barartee intaloon baangaali sala. Baangaali taaptaaf godha. Miin warrabsaa daddafa afaan na nyaati bannaa taachi. Meetara mudee tara itti barbaadeeti narraa fudhatte wallaahi boonaa. Narraa fudhatte karayyuun qaba narraa fudhatte lafatti ramadaana rabbi
subhanallah. Maal abbaa keetiin haa ta'u itti gara digaala. Jettee akka harreetiin nama arrabsitu akka nama harreetiin nama dhiittuu irratti na arrabsita. Jettiin nama biraa afaan qabachiistii yoo na dadhabde sooma. Samayin illee sooma bareeddu. Walitti cabsaa jiru. Umarii shaaqaa. Konkaa mannaara. Kootu meeshaa arrabsaas illee ishii nama lama keessaa tokko ergadha. Akkasiin isin galchitu godha. Maraachee sirra deema. Intaluu mutalaqa kootu. Dullattii garaan dhiise kootu bannaash. Osoo salamta xeeriin xuunchaa baafte. Garam tarte yoona salamu taruun ol daara. Sooma jira. Sooma maaltu jira bareeddu. Osoo isii waan haasoitu argite intaloo lookeeshiin asii ergaa hin dandeettu naan jettan dullatti akkana ol godhan. Garaan dhiise tan. Innaa subhanallah subhanallah maal turaan dhiise. Walitti cabsanii afoon allaa jennaa booda. Umarii cilfa as jalaan deemini qoyin dhufteetti ishinaan jetteetu namoota. Si arrabsu ishii. Gingilchaa si arrabsu. Yoona barbanni akkanaatu niin arargeedha wanni garaan dhukkubeetu niin. Niin arargeen dhageetu asii malee naannoo mada walitti nafu nadda walanii baay'ee bakka. Baay'ee bakka. Intaloo mutalaqa dhuftee? Waa sitti immoo ila. Jireenya addunyaa kanarra dhaggeeffadhu. Jireenya dhaamtee dhufteemi. Dhaamtee dhufteemi. Dhaggeeffadhu. Jireenya lafaa dhaggeeffadhu kaasa dabareen haasofnu. Rakkoon ta'e tanaa bara. Ila jireenya lafaa kanarra ilmi namaa tokko gaafa jiraatu yookiin dhabamu yookiin jiraachuuf jiraata. Addunyaa kanarratti kaayyoo fadhu. Dhaggeeffadhu kaa. Kaayyoo fadhatu qabaadde. Meesheejiin na arrabsaaran. Nama ofirraa arrabsaa.